Gabricha tokko yaanni yoo isa tuqe, kana qajeeloo dhageeffadhu, namni hin yaanne hin jiru, waan itti yaannutu wal dhaba malee namni hin yaanne hin jiru. Ammoo wanni nu yaachisu wal dhaba. Wanni nama yaachisu haa wal dhabuu malee yaanni namuu yaada keessatti wal shorroqna, wal sharraqa. Hammi yaada amma nama hagooge, hammii jedhaniin afaan Arabaatti, ka amma harkaa si qabu jechuudha. Masii galee walaa huzniin, huznii jechuun sheenaa jedhaniini, yaada tokko waan si mudatee dabre ka ammallee gad sin lakkisiin, waan dabre saniif sheenaa sin dhagayama. Durii duniyaa tanarraa waa heddu sheenoynaa beek. Milkaa'uu dhabuun, akka feene dhabulleen sheenaa beek. Akka imaammanne galmaan ga'uu dhabuun sheenaa beek. Deebi'ee yaada sitti taya wanni kun. Namni yaadni akkanaa isa mudate. Faqaala jee duuba. Du'aayii tana qajeeloo dhageeffadhu. Allaahumma inni abduka wabnu abdik. Garam dheeyse namni muslimaa hogga rakkate? Gara Allaaha dheeyse. Waan isatti ulfaate garam igbaanyi ja'a? Gara Allaahati. Waan ilmi warri dachii hin dandeenye, waan warri dachii furmaata isii hin qabne garamiin dheeyse namni muslimaa? Gara Allaahati. Gaafa koroonaan biyya daaraa godhe, Ra'iisul Wuzaraa'il Ixaalii maal jedhe? Nuti waa warra dachii goone, waa warra samiitu hafe jedhe. Dhageessee jecha kana? Nuti waa warra dachii goone jedhe. Amma waa warra samii hafe jedhe. Rabbiin beeku beeku. Ruuhin hundi ni beekti. Hogga rakkatan waan tokko ka nama furuu jira beekti. Nuti immoo achi bira dabarree ka nama furu sun Allaha jechuu beekna. Amman yujiibul muxxarra idhaa da'aahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ardi a ilaahun ma'a Allah. Ka nama furu isa. Gabricha tokko ka rakkoon yaanni isa qabe je'e duuba, Allaahumma yaa gooyta, yaa gooftaa kiyya, innii abduka wa ibnu abdik. Rabbi, ani gabricha keeti, ilma gabricha keetii. Gabrummaan Rabbiif ta'uun beeki ulfina sharafaa beeki. Subhaana alladhii asraa bi'abdihi laylan min almasjid alharaami ila almasjid alaqsa. Maqaamul ubuudiyya ashraful maqaam tani. Ani wabnu amatika, ilma gabrittii teetiiti. Haati tiyyalleen gabrittii teeti, abbaan kiyyalleen gabricha keeti, anilleen gabricha keeti. Akaakuu abaabuudhaan si gabbarre Rabbi. Dubbii akkanaatii beeki. Akaakuu abaabuun ka sujuunneef hin qabnu si malee. Naasiyatii biyadik, sammuun tiyya harka kee jirti Rabbi. Namni sammuu qaban, namni beek harka kanallee yoo si qaban ni dhidhiitatta, asillee yoo si qaban mala goota, miilallee yoo si qaban mala goota, yoo as si qaban yoo malli hin jiru beek, fala tokko hin qabdu, as si qabnaan lukkuu taatee beek. Lukkuu beek, wanta akka sossa'uu dandeessu as qabamnaan. Tanaaf sammuun tiyya harka kee jirti jedha. Sammuun tiyya harka kee jirti. Maadin fiyya hukmuk. Murtiin ati murteessite narratti raawwattuudha. Namni dhoorku hin jiru. Gabricha keeti. Wanni ati murteessite narratti raawwataadha. Adlun fiyya qadaa'uk. Murtiin teetillee murtii haqaati. Cubbuu natti murteessite. Murtiin tee ta haqaati. Yaa Rabbi, as'aluka bikulli ismin huwa laka. Qajeeloo dhageeffadhu. Yaa Rabbi, as'aluka sin kadhadha, bikulli ismin huwa laka. Maqaa ati qabdu, maqoota ati qabdu hundaaniin si kadhadha. Sammeyta bihi nafsik, ka ati ufiin moggaafte, maqaa ati ufiin yaamte. Ow anzaltahu fi kitaabika, maqaa ati kitaaba kee keessa buufte. Ow 'allamtahu ahadan min khalqik, ka gabroottan keetirraa namoota feete barsiifte maqaa kee san akka siin kadhatan. Ow ista'tharta bihi fi 'ilmi al-ghaybi 'indak, hin hafnee bar tun du'aayin. Yoo'auu maqaa ati dhoysite uf qofaaf, ka nam tokko hin beeysisin, ka kitaaba tokkottis hin buusin, ufumaa uf biratti qabattee dhoysite sanilleenin si kadha. Waan beeynu fi tan hin beeynillee. Amma sii galee? An taj'ala al-Qur'aana rabii'a qalbii. Wanninin si kadhu. Amna dheeraa tana deeman Qur'aana badheeysa qalbii tiyyaa yaa Rabbi naa godhi. Akka badheeysi dachii tolchu kana. Nama qalbiin isaa Qur'aanan tolte yaa Rabbi na taasisi jedhe. Mee Rabbi nu haa taasisu. Qur'aana wa nuura sadri ifaa qalbii tiyyaa naa godhi. Ifaa akka duniyaa irratti ifaa qabnu kana qalbiin tiyya ta Qur'aanan ifte yaa Rabbi naa taasisi. Wajilaa'a huznii Qur'aana kana ka yaada fi hiraari fi gaddi natti jiru hundi sababaa isaa narraa deemu. Qur'aanuma kana qara'uun rakkoon isaa furmaata harkatu. Qur'aanuma kanatti amanuun rakkoon isaa furmaata harkatu. Yaa Rabbi na godhi wa dhihaaba hammii ka yaanni kiyya isaan deemu. Namni du'aa'ii tana godhate adhaba Allahu hammahu yaada fi sheenaa itti jirtu san Rabbi isarraa deemsisa wa abdalahu makaanahu farajan furmaata Rabbiin bakka kaayaaf jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nam tokko hoggaa rakkoon si qabde halkan gama bariisaa feetu guyyaa feetu halkan Rabbii kee dura harka qabdee Allaahumma innii abduk. Namninuu yoo akkana woywaatan namninuu gara namaa laafaa mee Rabbii maal gaafata? Na si galee? Harka Rabbi dura qabattee du'aayii tana Rabbi kadhatta Rabbi furmaata sii godha. Du'aa'ota kana hunda dubartoota Islaamatis maatii hunda hogga Nabiin barsiisan sallallahu alaihi wasallam. Hogga rakkate namni jaartiin isaa mana dayinsaa seente. Gaabii darbatanii oduu ala kanaa taa'anii maaltu jira? Ufii nagayuma jechuurra du'aayii tana godhuu gaari. Mataa dhaabdee alan taa'iin kolkoloo. Du'aayii tana godhi. Allaahumma inni abduk wabnu abdik wabnu amatik naasiyatii biyadik maadin fiyya hukmuk adlun fiyya qadaa'uk as'aluka bikulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب takkaa waan akkana nabi Du'aa'ii tana goota Allaahu Allaahu Rabbii laa ushriku bihi shay'aa. Allaahumma rahmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii xarfata cayn wa aslih lii sha'nii kullahu laa ilaaha illa anta. Hundi laa ilaaha illallah qabdi beek. Laa ilaaha illallaahu al-aziimul haliim. Laa ilaaha illallaahu rabbul arshil aziim. Laa ilaaha illallaahu rabbus samaawaati wa rabbul ardi wa rabbul arshil kariim. Du'aa'ul karbi jedhaniin. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin. Da'watu Zannuun, Du'aa'ii kadhaa Nabi Yuunus san, maa da'aa bihaa ahadun, nam tokko kadhaa saniin kadhatee kadhaan isaa qeebalamtu malee hin taane jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gaafa garaa kalluunaa keessa seene, garaa qurxummii, fanaadaa maal jedhee lallabe? Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin. Tun hundi du'aa'ii rakkooti. Rakkannee ganda keessan horiinu, karra namatti hin fiinu, silatatti hin fiinu, qodhatti hin fiinu. Ka hulaan isaa yeroo hunda banaa. Gariin namni ati qodhaa gootu fuura fu jira bara yoo fedhe. Namni jara jira. Gowwaan ta'e. Gabrichi dachii tana irratti eega uumame hariiroon isaa isaa fi Allaaha isaati. Uumamni lafa kanarraa furmaata rakkootiif nuti barbaannu shari'aa Islaamaa keessatti tokko illee nu hin jiru. Du'aa'ii hogga rakkoon si dhufe du'aa'ii tana goota. Namaa dhukku rakkoo si dhufa yaadaa si dhufa du'aa'ii tana. Nutuu faayidaa argannee wayi ilmaan qofa amma wayi daa'imman qofa kun isin hin fayyadu hin fayyadu ustaaz ni fayyadaami nama hundaa alhamdulillah du'aayii tana boru yoo rabbiin nagayaan yoo an dhabame carraa keessani yoon hin jiraadhe immoo miskiina du'aayii tana gaa isin gaafachuuf hin ta'a achitti akkasi beekatu nu gaafata jee warri as tattaa'u kun boru akka achi hin teenye. Achirraa hin kaasa dura. Akkasi beekaa jala muraatan duba inshaallah. Amma har'a asuma dhaabna akka isin isin jiille.